Haay uummata qashtii akkam jirtu fayyaa keessanii nagaa koo galata waaqayyoo nageenyi waaqayyoo lafa jirtan maratti hunda keessaniif haa baay'eetu isiniin jecha leesh uummata qashtii leesh uummata qashtii maal subscribe naa gochuu diddanii maaliif subscribe naaf hin goone maaliif wal bukkeen dhaabbanne maaliif wal hin gargaarre isiniin jedha dhugaa dubbachuudhaaf waanuma isiniin jedhu qabu. Garuu warreen subscribe naa gootan ulfaadha galatooma warreen ediddanis ulfaadha galatooma gaarii hojjechuun namaaf osoo hin taane ofuma keetiif jechuudha. Namaaf gaarii yoo yaadde gaarii yoo hojjette namaaf gaarii yaaduun kee nama sanaaf osoo hin taane ofii keetiif isinii galami. Kanaafuu uummata qashtii maal jechuun barbaade wal bira haa dhaabbannu. Walaa jajjabeessinu qoy ani silayyuu sinan kadhadha isa afaan tokko dubbatu warra afaan tokko dubbannuun kadha jechuudha. Akkasumas immoo warra biyya tokko keessa jiraannu jechuudha. Kanaafuu saba biraa deebi'ee hin kadhadhu. Fakkeenya saba biraa bira deemee maaloo maatiin haa taa'ee hin jedhu isiniif galame innaa sanadhaa uummata qashtii masirra deebiidhaan maatinaaf ta'a garaan jabaatina please ummata garaan jabaatina dhugaa rabbi namni akka ummata ani wajjin jiraadhu kana yookaan immoo saba kiyya kana garaa jabaatu hin jiru jechuudha. Bakka biraatti osoo hin taane maatina naa ta'e jechuu irratti isaan baay'ee garaa jabaatanii nuti akka baay'ina kanaa miti jechuudha. Nuti baay'ina qofa qabna malee walii yaaduu wal gargaaruu akkasumas immoo wanni jedhamu suni xiqqoo nu biratti hin hafaa jechuudha. Kanaafuu maatiin haa taa'e isiniin jechuu barbaada ammas irra deebi'anii kanuma yeroo tokko laali beeyte nama kana kadhattee namni kun immoo jecha hin taane yoo sitti deebise jecha nama takkitti saniin immoo abdii kuttaa baqa jiramiti ree namni jechi nama tokko abdii si kutachiisa. Sanaafi an dhugaa waaqa dhugaa dubbachuu foote jechuudha. Viidiyoo irratti galagisee hin beeku baqa yaada nama tokko gisee ilaalu na jibbisiisa jechuudha. Isinii galamiti ree. Kanaafuu isin uummanni qashtii kuni namni tokko jechuudha. Obboleettiin isaa yookaan immoo obboleechi isaa akka guddatu nama hin barbaannetu jira jechuudha. Namni akkasii sun immoo dhugaa dubbachuudhaaf nama osoo hin taane bineensa. Isinii gala bineensuu waan tokko nyaachuuf hoo jedhe wal yaamee nyaata. Isinii galamiti ree uummata arraba osoo hin taane kuni akkuma gorsaatittan isinii kenne. Kanaafuu uummata qashtii uummata jaalatamaa warri maatiin haa taatanis galatamu walfaadha hedduu takka. Dhugaa waaqayyo keessawuu warroonni as YouTube kanarratti akkaati hojjettuuf jajjabina isinii kenne namaa kennani an dhugaa dubbachuuf erga YouTube kana banee warra bakka akkaati guddattu barbaadu ijoollee lamaan takka arge maqaa isaaniitillee dha'uu hin fedhu ammatti dhugaa waaqayyo dhugaan isin jedha ani nama akka ijoollee sanii hin agarree jechuudha. Maaliif nama jechuun kana nama yaadu malee nama kophaa kootan nyaadha yookaan immoo kophaa kootan guddadha nama jedhu muti jechuudha. Isinii gala na gariin keessan immoo waan tokko gaafii tokkollee ati gaafatte kan sobee tole siin jedha gaafii sanillee kasiin deebisne jira jechuudha. Dara uummata akkasin ta'ina dhugaa rabbii akkasin ta'ina ani guddadhu baadhus uummata tokko rakkoon qabu jechuudha. Isinii galami. Kanaafuu garuu anaaf osoo hin ta'in nama biraatiif garaan jabaatina uummata. Waan daqiiqa 5 waan sekondii 5 subscribe godhitu bira dabre like godhii fi bira dabre maal rakkoo qaba miti saba keetii miti nama saba koo hin taaneef iyyuu jechuudha. Warroota kaaniif iyyuu dhaggeeffadheetan laakii tuqee fi bira dabre yoon afaan sanillee dhaga'uu baadhe zammadheet man laakii godhee bira darbaaf. Kanaaf uummata qashtii garaa walitti jabaachuu haa dhiisnu walaa jajjabeessinu dhugaa dubbachuudhaaf hoote wal bukkee haa dhaabbannu isiniin jedha. Haasaa kiyya kana keessatti garuu yoon dogongore of galchaa isiniin jechuu barbaada.